Alhamdulillah, as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bilayyankiya salam taakhan nanja chajritan nunda khaysanu bakumatakati wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anarufu baganage anruftan, baganage anbultani, oltani yarotan agaysani, hunduman khaysanu nage anjiratani, nage anruftan nisikinja cha inshallah. Ya Rabbi khaynyantate wa atikuwa wa jilalu jira. Sunis Mario yettan waahe zulmiiti wajjilaa lobbalayyan kiyya yeroo ammaa tana keessatti zulmiin akka malee lafarra saartee iddeedatte namni keenya bakka hundaa wal miidhuu fi walirra urrisuu wal xiqqeessuu fi wal qaaneessuu wal salphisuu fi bakka hin taane wal dhaabuu fi akka hin taane wal godhuu irratti bobbahee waan jiruuf waan kana irraa shari'aan teenyaa furmaanni siin keessa maali waan jiru wajjilaallee irraa wal baqachiifachuudhaaf inshaallahu ta'aalaa hanga tokko ijibbaata goona. Obbolayyan kiyya rabbiin subhaanahu wataaalaa tan duraan duraati nama miidhuu ifirratti haraam godhe akkuma ifirratti haraam godhe deebi'ee jidduu teenyattiillee rabbiin subhaanahu wataaalaa miidhaa haraam godhee jira. Hadiisul qudsii keessatti akkuma nabiin keenya nuu gabaasanitti nagaa haraamni irratti haa jiraatu yaa ibaadii falaa tazaalamuu ja rabbiin subhaanahu wataaalaa gabrootan kiyya waliin miidhina inni haramtu zulma alaa nafsi an mataa kiyyaafuu lubbuu tiyyarrattu haraamiin godhe zulmi. Ittiin dhiyaatina irraa fagaadhaan hojii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ifirrattu haraamiin godhe waja'altu hubeen akkuma muharramaa jidduu teessanitti illee haraamiin godhe namni tokko tokkoon miidhin namni tokko tokkoon zallamin wal miidhuu irraa akka aannaa fagaadhaa gabroottan kiyya zulmiin akka nabiin jaanii sallallahu alayhi wa sallam az-zulmu zulumaatu yoomal qiyaamaa asirratti miidhaa walirra dalaguun asirratti namni wal miidhee wal xiqqeessuun asirra namni wal salphisee naamusa olii balleessuun asirra namni dhiiga olii wal gannaqee wal miidhuun. Guyyaa qiyaamaa dukkana namattaatii jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam az-zulmu zulumaatu yoomal qiyaamaa zulmiin guyyaa qiyaamaa dukkana namattaati kanaafuu irraa fagaadhaan hin jiru balayyan kiyya. Akka hadiisa biraa keessa jiru nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam saabotaa wajjiin osoo taa'u jiranii manil muflis daniin saabotaan eenyumee deegaan namaa isin keessatti deegaan namaa nama akkamii beeytan jennaan deegaan namaa nama horii hin qabne nama manaa meeshaa hin qabne nama gartee alaa kullee al qabeenyaa addunyaadhaa kan horatee hin qabne. Deegaa nuti kana beeynaa janiin saaboonni laa jeen nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam deegaadha jechuun nama asirratti ibaadaa akka ajaa'ibaa godhate hasalaata akka ajaa'ibaa salaata hasooman akka ajaa'ibaa soomanu hattaa sunnaallee irraa naftu haajjiis godhee jiru
خزكازن وخنتو خجيا هندان وان خيريته هندولي كبتير كمو ولكن امو اسرتي خناني دوان خنا مقبيني ساسامة خنا قرتي دي بشيسا خنا مقايسا ديمي بالليسا خنا وان انجير الرخايتي كيسا واحد دو تكنا ميدي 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 الدنيا تنراغلي amma ga guya ke amara akana bin nu man sallallahu alaihi wasallam namni to kolle ndire ke amara guya ke amara bin subhanahu wa ta'ala qisasa nama yo raba simale chira so ni jirtu hatta yuqadal shatil jalha'i min shatil qarna jannabin kany sallallahu alaihi wasallam hatta reti shenyo gafe in qabne reti gafe qabdu ra qisasa ba fama jan guya sannabin sallallahu alaihi wasallam re asi walnya tu tafan in beine reti garte re afan in beine tasit walnya te reen gaafa qabdu ree gaafa hin qabne asi waraanuu turte waraan sareettiin gaafa qabdu ta gaafa hin qabne asi waraantee miidhuu turte san sanillee rabbiin subhaanahu wa ta'aala hattaa beelada afaan hin beekne tana hanga irraa baasuufitti dirree gaamarraa sosoon hin jiru obboleeyyan kiyya. Duba namticha kanaas akkasumatti namoota inni dhiiga isaanii gannaquu ture, namoota inni maqaa isaanii balleessuu ture, namoota inni qabeenya isaanii saamuu ture, namoota inni gartee hamachuu ture, namoota kana hunda walii qabaniitti himannaan itti banamti. Himannaa itti banamte tanaaf. Yoo gartee inni khayrii qabaate khayrii isaa fuudhanii nama sanii kanna nimi yoo inni khayrii hin qabaanne sharrii namarra kaanimi hungaa salaataas ni qaba uudaa ajaa'ibaa soomanni isaa uudaa ajaa'ibaa tuulaa jechuu zakaan isaa waan ajaa'ibaa hajjiin isaa waan ajaa'ibaa hattaa umraalleen irraa nafne khayriin isaa gosa biraati kana miidhe kanaafis fuudhanii salaata isaa kannan kanaafis fuudhanii soomana isaa kannan kanaaf gartee fuudhaniitti zakaa isaa kannan kanaaf fuudhanii hajjii isaa kannan kanaaf fuudhanii sunnaa isaa kannan osoo kannanii. Namootanni miidhee kanaaf ibaadaan isaa guutuu jalaa dhumte ammallee warri isa himatu hin dhumne ni jiran amma maal godhan gaa khayriin isaa hiramtee dhumtee mi isa himatu kanarraa hamtuu inni qabu fuudhanii irra kaayan ammallee kanaa dhufee himata hamtuu kanarraa fuudhanii irra kaayan ammallee kanaa himata hamtuu fuudhanii irra kaayan osoo hamtuu namaarra guuramtuu khayriin isaa dillisa hiramtee dhumtee khayriin namaarra fi'amtee waliin ibidda seena honga waan namaa kana jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sallu alaa nabiyyikum obboleeyyan kiyya rabbi najaan waa baasuu dubbiin jajjabduudha. Rabbiin tokkichi subhaanahu wa ta'aalaa nama miidhuu fi miidhamuurraa illee najaa nu haa baasu. Kun mazluuman walaa takun zaalimaa nama miidhamaa ta'e malee yeroo hundaa hubatii nama miidhuu hin ta'in jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam obboleeyyan kiyya miidhaan dukkana namattaati guyyaa qiyaamaatii fi qabrii keessatti illee dukkana namattaati. Namni nama miidhuu deegaa namaa jechuudha osoo hanga fedhe ibaadaa illee qabaate ilaal hanga fedhe haa salaatee soomanu hanga fedhe zakaa kannatee hajjii haa godhu hanga fedhe waajibaa fi sunnaa jabeessasitti haa dhaabbatuuni. Namni nama miidhee taanaan obboleeyyan kiyya miidhaa inni asirra namarra gaggeessan guyyaa qiyaama maalti taati deebite dukkanatti taati khayrii dilanni qabu san jalaa balleessite hoongoo boodaansite namticha hamtuu namaatii wajjiin ibiddanayte kanaaf obboleeysa kiyya hufnaan qabattee namarra horriiftu obboleeysi xiyyata hufnaan qabattee nama keetii kan hufnaan qabne irra horriiftu qabeenyaan qabattee qabeenya keetii miskina irra horriiftu akkasumatti agartee gosaan qabattee gosa xiqqoo irra horriiftu yaabu rabbii keeyan sodaadha. Rabbii keenya sodaadhaa hundi keenyaa fuulduree rabbii dhaabbachuudhaaf teenya hundi keenyaa waan daleen irraa guutuu guutuu gaafatamuuf teenya ganaadha duunee qabrii kophaa teenya seenna gosti teenyaa sitti hafti qabeenyi keenyaa sitti hafa hubni teenyaa sitti haftee namni fuudhee qabrii nu geessee dhaquu dadhabne namaa fuudhee qabrii nu geessee barbaaddate hubni teenya san dabama taatee abbaleessa qayyoo abbaleessi diyyaa hubni dur nuti itti kanaan dhooyinee kanaan miinee kanaan saamnee waa hedduu ittiin dalaguu turre san haba amansuuraa taateeti. Namni baaddatee qabrii nu geessee bara deemuu dadhabne duuba akkamitti qabeenyaan qabattee nama miita akkamitti hufnaan qabattee nama miita hufna boru biraa namni fuudhee qabriis geessu taa'u qabeenya boru keessaa fuudhanii qullaa uffata lama qofaan qabriis geessu taan gosateeta keessaa fuudhanii hophaatee qabrii keessa cufanii si biraa galuu teessu akkamitti anaan dhaadattee miskiina rooriftee miskiina miita rabbii keessa sodaadhaa obboleeyyan kiyya keessaa huu yeroo ammaa keessatti miidhaan dur namni gartee wal saamumaa fi wal dhahuudhaa fi. Wal hamachuu fi wal basheessuu kana kan agartee miidhaan dur jiraachuu turte waan namaa wal jalaa hatu maqaa namaa wal xureessu afwan. Afwan abbaleeyyan. Hayyee dur maqaa walii wal balleessumaa fi wal xureessu akkasumatti naamusa walii wal balleessuu fi kana kana miidhaan dur jiraachuu turte. Amma ammoo miidhaan akka malee heddumaattee miidhaalee zabana kanaa tan nuyiidduu facaatee jirtu kan gartee nama keenyaa akka malee wal dhoorku jirtu miidhaalee tana inshaallahu ta'aalaa wajjiin laallaan gara rabbiin ulaafisetti nafaana tura namuu waan facaafate murata abba toltuu facaafate abba sharrii facaafate kan nama miidhalleeniif miidhe malee nama miidhee tan hubachuu qabdan
Aliyyi ibn Abi Talib akka jennu osoo hin kaniin nama miidhu taate haadhaa fi abbaa kiyyaan miidhaa jenna. Maaliif jennaan khayriin xiyyata nama biraatiif hizaabamtu san isaaniif yoo na hizaabamte irra caalaa jechuu fedhaniiti. Yoo nama miineenne khayruma teenya fuunee nama sanii kannine. Yoo nama roorribneenne matuma keenya roorribne. Namni nama miidheedhaaf wallaahi waan takka illee nama miidhu matuma isaan miidha. Yoo nama dhoyte khayruma tee kanniteef. Yoo nama hamatte khayrii tee kanniteef. Yoo nama waan namaa saamte khayruma tee guyyaa qiyaamaadhaa guyyaa maallaqni hin jirre. Guyyaa wanni ittiin lubbuu fi bitan guyyaa gosaa fi qabeenyi yooma laa yanfa'u maalu walaa banuun illaa manatallaaha biqalbiin saliim nama gartee qalbii qulqulluun rabbi dhufe yoo taate malee guyyaa horii fi qabeenyi nama hin fayyanne guyyaa gosaa fi firri shanyii waan takka namaaf hin goone guyyaa biyyummaa fi sabummaa waan takka nama hin fayyanne san wallaahi kasaaraa guddootu nu eeggata yoo arraan tan asirratti zulmii raawwannu taate jechuun balayyaan kiyya rabbi nu asatti dhufu dubbiin jajjabduudha inshaallahu ta'aalaa miidhaa yeroo arraatiif jidduu keenya facaate. Hedduu keessaahuu toora miidiyaa hawaasaa kanaan uummata girgireessuudha jirtu tan gartee namni hundinuu waan kana ooma gaariidha see jala badee walumaanuu hongoo keessa jiru inshaallahu ta'aalaa quba itti oliif laannee nama musliimaa qofa irraa baqachiisuu fi jibbaata goona kan rabbiin gartee subhaanahu ta'aalaa qalbii isaa banee fi waan hin anjuun tana dawaa isaaf godhee waan akkasiirraa ifduuba akka deebi'u isa taasisee san alhamdulillahi rabbil alamiin galata rabbiiti. Akkuma gartee yahudaan yookaan mushriktoonni qureeshiidha samiinaa waaseenaa jaansan gartee dhageenye jecha keetii walaakin qaalii kee hin goonu jaansan jecha kee dhageenye waan ati jettu ittiin hojjannu qajees mataasaan miidhe himuun ammoo dirqabanurra jiruudha inshaallahu ta'aalaa hunda keenyaa warra waan dhageetti fayyadamee milkaahuu rabbi nu haa godhu jecha inshaallah kara rakkoo teenyaa ta'e yeroo ammaatiif jidduu keenya jirtuutti waliin ceena inshaallahu ta'aalaa. Afwan namaa na bilbilee turee dhiifama obboleeyyan kiyya yeroo ammaan tanaa keessatti ilmi namaa hedduu wal xiqqeessuu fi wal miidhuu keessaahuu gartee duulaa uummanni firqaa yookaahuu firqaan jalloonni yookaahuu uummanni jallina yookaahuu maqaa muslimtoota akka badu jaalatan uummata islaamaa keessatti badiileen isaan facaasaadhaa jiran hafacaasuu fi kanarra facaasanillee miidhuudhaaf sochiin isaan socho'aadhaa jiran sochii ajaa'ibaatti. Sochii tana keessatti nama hedduu bobbaasan nama hedduu ijaaranii waan hin taane irratti ajajanii boolla keessaa hin baane mataan naqaadhaa jiran kana keessatti nama rabbiiniif beeksisee jalaa deebi'ee yoo taate malee hedduun nama boolla tana seeneetti hoongawaadhaa jira. Qarree keessaa bahuu hin dandeenye tana mataan seeneetti keessatti hafee achi keessaa iyyaa jira inshaallahu ta'aalaa yeroo hundaa'u rakkoo teenya hoggaa agarree rakkoon teenya isa jirteennee barbaannee eegaa agarree booda immoo rakkoo teenya san. Waliin mul'ifnee irraa waldeeffachuun dirqama keenya ta'uu bilayyan kiyya. Yeroo ammaan tanaa keessatti kumaa gartan namni tokko dardaraa fi intalti takka dardaraa fi shamarreen takka wal jaalatan walitti haasawatan toora interneetaa kanaan jechuudha. Toora miidiyaa hawaasaa kanarratti osoo hin baane gara keessaatiin wajjii haasawan suura walitti ergan as garagalii haasoo adda addaa waliif ergan barruulee adda addaa walii ergan. Arrabaa fi ilkeenu wajjin jiraachuu keessatti wal'aansi hin hafu. Arrabaa fi ilkeenu wal'ooyitii jettee Oromoon hoggaamu himaayitu namni wajjin jiru tokko waliin mufachuun walitti aaruun walitti gufachuun nu manafne. Jarri kun haasawaa yeroo dheertuudhaaf wajjin haasawaa ture kana boodarra maal godhan isii yoo inni gartee keessiidhaatti garagalu taate. Namni ilmi namaa wal jaalachuun akkuma jiru wal jibbaallee hin jirti. Akkuma wal ta'insi jiru wal diddaallee hin jirti. Akkuma gartee nageenyi jiru nagee dhabuullee hin jirti. Akkuma gartee yeroo takka gammachuu fi hofli jiru yeroo takka gu'aa fi boo'ichilleen jira. Kana keessatti duboo namni keenya hedduun irraa wal jaalatee toora kanaan eega walitti yeroo dheertuudhaaf haasawee booda fidee gartee wal dhaba. Eega wal dhabe booda wanni inni dalagu suuraa isiidhaa yoo isa bira jiraatte aara isi qaba taanaan arra gartee wanni ittiin suuraa namaa tan akka fedhan ittiin godhan meeshaa lafa guutee jirti. Sooftweera adda addaatu jira akkasumatti obbolokeeshinii adda addaa jira kan ittiin suuraa namaa tan akka fedhan godhan jechuudha. Namni kun maal godha fuudheeti intala gartee yeroo dheertuudhaaf siin fuudhee wajjin haasa'u ture tana sababa isiin isa heerumuu diduutiif. Tarii namni kun wal fuudhuudhaaf jaalaltee kana lachuu jiraachuu qabdi isiinleen isa jaalachuu qabdi innilleen isii jaalachuu qaba. Inni qoftiin isii jaalateedhaaf ni heerumee jee dirqisiisuu hin qabu isiin qoftiin isa jaalatteef ni heerumeettee dirqisiisuu hin qabdu. Tana qaceelotti hubachuu qabda namootu mirga qaba isiillee mirga qabdi innillee mirga qaba mirgiin kana lachuutu eegamuudha qaba namni tokko wal fuudhee bultii waliin horachuudhaaf karaa dheeraa wajjiin deemu deeman waan irra walitti dhufanii fedhii fi walitti baafatanii addaan bahu deemanii miti namni walii ta'eeti isiin isaaf taateenni isiif ta'ee wal fuudha
kana keessatti gartee tarii inni isiidhaaf ta'ee isiin isaaf ta'uu dhabuu mala. Isiin isaaf taate inni isiidhaaf ta'uu dhabuu mala. Yoo isiin keessa jibbitu taate akkamiin na jibbita? An dhiira maaltu narraa irratti maaliin dhabe maaliif na jibbita? Meelaal sirnuma abbaa irree sanii miti sirnuma mootummaa abbaa irreeti akkamiin na jibbita an dhiira? Dhiirummaati iyyuu maaltu narraa irratti na jibbita? Eegaa ati kana jibbitu taate ammaan si qaaneessee akka namni biraa tokko si fuune si godha. Yaa subhaanallaa nama isii fuudhu rabbiin duraan katabeefii jira osoo isiin hin dhalatinuu nama isii fuudhuudhaaf taa'u rabbiin dur katabeefii jira ati xiqqeessitee feeruma hin dhabdu ati akka harkitee gootee feerumuu hin dhiiftu ati akka harkitee gootee fuudhan dhiisuu duraan rabbiin katabeefii jira tanni fuudhuudhaaf taa'u maaliif mul xiqqeessina fuudhee suuraa isiidhaan eegan heerumuu didde siin qaaneessa jee suuraalee qullaadhaa jira taasuma ol fuudhanii irra kaayan jechuudha matuma kana qofa irraa muree mataa isiidhaa suuraa qullaa jirtu obbo Lageeshinoota akkasii jiraamii fuudhee itti kaayan fuudhee dhiira akkasiimas fidee bira kaayan yaa subhaanallaa ol fuudhee feesbuuk babbaasa yoo laalan mataan mataa isiidhaati qullaadha nama wajji kan taane ta'u jirti duba kana hoggaa ol baasuu yaa subhaanallaa isii xiqqeessuudhaaf akkas godhan isiillee akkanuma gooti kun kanaata akkana qabadhu gosti takka tana gosti biraa ammoo suuraa isiidhaa fuuteetuma ol baaftee nageewuma gartee nama kana kijiba irra keessee gurbaa kanarra jechuun gurbaan kun akkana na godhee akkas na godhee akkas na godhee akkana na godhee akkas na godhee ta'ee ooti ooyittiin jirtuu beekna osoo ilaalanii walakin suuraa takka ta'e imaan ilaaltee tanuma gartee irra keessi sagalee tanarra idit walii godhan jechuun walirratti idit taate sagalee tanaa fi suuraan boo'insa qabdu tun boo'insa hin qabdu isiin nagaa fakkeeffattee akkana na godhee akkas na godhee maal na godhee maal na godhee ta'e kana boo'insa bara ajaa'ibaa kana bo'u jirti si fakkaatti garuu ooyittiin jirtu innillee nasuma garagaleeti akkana na gootee akkas na gootee jee boo'insa ajaa'ibaa kana fakkeesse. Suuraa isiidhaatii fi yookaan suuraa isaati yookaan suuraa nama dhiiraa takka taboo'insa qabdu namoonni beekamne tokko fuudhee sagalee isaa tanaa wajjin walirra kaa'ee maqaa intala balleessuudhaa deemuu sanas keessa dhahee akkana taatee akkas taatee akkas taatee akkanatti waan addaa kana barreessee barreeffatee waraabbatee suuraa wajjin walirratti itti godhee ol baasa. Keessaa YouTube kana yoo seentan wooma ajaa'ibaa agartan wallaahi waan ajaa'ibaa agartan namni keenya maqaa walii balleessuu maqaa walii xureessuu obbolayyaan kiyya. Harata duraa irra yoo deebine ilmi namaa tokko suuraa namaa akka hin taane godhee nama gartee suuraan suuraa isaa hin ta'inii fi suuraa namaa mataa fuudhanii suuraa qullaa jirtu irratti diranii ammallee suuraa dhiira biraa fuudhanii suuraa dhiiraa ta'a qullaa jirtu irratti diranii nama kan akka waan isaan badii olii hojjechuu jiranii waan hin taane walii fidanii dalaguun wallaahi wanjala akkaan guddaa tokko shariyaa islaamaa keessatti wanjala akkaan guddaadha. Kan rabbiin subhaanahu ta'aalaa wallaziina yuhibbuuna antashii alfaayishatu fillaziina aamanuu. Warreen gartee muumintoota warra amanan keessa badiin akka facaatu hawwanii isaan kanarra waan hin taane hojjetan guyyaa qiyyaama azaba kan xiqqee isaa ta'etu isaaniif jira jeen rabbiin subhaana wa ta'aala quraana keessatti dubbata. Ataa sabuunahu hayyinan wahuwa cindallaahi aziim waan tana waan laaftuu seetanii dalagaa jirtanii miijarra wanni tun rabbi biratti akkaan jabduudha guyyaa qiyyaama jazaa isiitti harkachuudhaaf teessanii waddaa jira. Hunduboo wa'ada sheeyxaanaa guutu jira kara tokkoon sheeyxaanii rabbiin subhaana wa ta'aala. Guyyaa gaafa abbaa keenya adamii fi isa waliin dachi gabbuusuudhaaf rabbiin deemu yeroo abbaa keenyaaf sujuuduu didee booneef guddisan rabbiin ukhruj minhaa fa innaka rajiim deem bu'ii jannata keessa ati darba maara jee hoggaa rabbiin lolee ni abaare rabbiin gartee ganaan ilmaan adam kana jallisee waan hin taane isaan hojjechiisee suuraa ati umte isaan jijjiirsisee bakka hin taane hunda isaan dhaabuudhaaf ta'a na arkuudhaaf ta'isa jee rabbiin arraan tana gartee namni keenya hoggaa suuraa walii jijjiire. Suuraa namaa akkan taane godhee suuraa namaa suuraa nama biraatiin walitti hidhee maal godhee namuma kana maqaa balleessuu namuma kana xiqqeessuudhaaf gara biraatiin akka shari'a amantii islaamaa yoo kalaallu taate obboleeyyan kiyya namni tokko nama zinaa hin dalagin hin zina dalayidu yoo jiruun nama zinaa godhee hin beeyne hin zina goote yoo jiruun haddii qazfii janii haddii irraa baatu jira nama kanarraa akka shari'aadhaatti. Wallaziina yermuun almuusanaat warreen gartee intala zinaa hin dalagin zina dalayidee janiin gurbaa zinaa hin dalagin zina dalayidee warri janiin. Qixaanni isaan qabaachuu qaban akka shari'aa islaamaatti hoggu 80 garafamuudha. Hoggu 80 alangaan garafamuudha. Kun hin jiru taanaan ataa sabuunahu hayyina wahuwa indallaahi aziim. Dubbii tana dubbii laaftu seetarra bira dubbii jabduudha qixaata addaa turre isin gaddu fuudhaaf taatu boo. Yeroo 80 garafamuu baannaan namtichi nama zinaa hin dalagin hin zina dalayde jeen fakkeenya tokkoon isin kaayee zabana durii keessa intala takka tareeffa dhiguu turtee ture. Yeroo reeffa dhiitu kana keessatti osoo intaloota akka qaama isii irraa dhiguu jirtu as durallee seenaadhaan isin himeen ture osoo qaama irraa dhiguu jirtu gubbaa irraa gad dhiqaa qaama isii kana dhiqaa irra gad dhuftee hoggaa bakka qaama saalaa tana geessu
akkasit dhoyte harkaan qaamni kun qaama zinaa dalaguu tureetteeti akkasii harkaan dhoyte. Hoggaa dhoyte harkisiichuma irratti hafe. Harkisiichuma irratti hafe uummanni reeyfa fuudhuudhaaf ala dhaabbatanii isii eeggachuu jiran hanga dhiixee isiin kafantu. Isiin turtee bahuu dinnaan hulaatti dadhabanii obbolii bani kaawulaa maal reeyfani fuunaa uummanni qabrii irraa nu eeguu jiranii hin dhiineen kafannee janin maallaqa fudhattee dhiite reeyfa kana. Hoggaa kanatu badi kuttiin jiraa qo'aanuma ittiin uummataan xiqqoo hafee dhaabbadda xiqqoo hafee dhaabbadda hanga na bari irraa harkifachuu jirti irraa hin baafaddattee harkifachuu jirti harkifachuu jirti walaakin irraa bahuu didee harkisiichirra yoo isiin ni hin baafaddattee harkifattu intaltii siree irraa kaatee jala deemte reeyfi yaa subhaanallaa walit didan amma gaa jabaannaan dhaabbaanuma itti uummanni firraa ulaa bananii itti seenan yoo itti seenaniitiin jaan harkisii qaama saala intalasanii gubbaadha jira irraa baafna janii harkisan irraan ka'u harkisiidha. Foon siitii fi foon intala ta'anii walitti dhiinee jira. Amma gaa irra wal qabanii maal godhan? Intala tana reefiinis awwaalamuu qaba. Tajirtutu miidhamuu hin qabdu. Saniifuu qaama gartee ta duutee tana murree harka siirratti haafu akka wal gadhiisu godhu qabna waan jiru yaadan. Warri reefa kanaatiis namni keenya harki muramuu hin qabu. Qaamni nama keenyaa muramuu hin qabu. Haisii muramuu qaba. Warri siilleen isiin fayyaa qabdiin irraa muramuu hin qabdu. Dubbii wal qabdi jechuudha. Hoggaa kana maaliif nu anasii jira? Isa bira deemanii madiinaa gama jalaa jiran waan kanatti himanii intala takkaa reeyfa dhiixii reeyfaa fi qaamni isiidhaa kana walitti didee addaan baasuu dadhabnee meeshaadhaa fi isiidha furmaanni maaliyaa sheekha janii dhaqanii gaafatan sheeynichi qe'ee wajjiin dhufe hoggaa dhufe intala tanaan mee waan jette naa himii jeen yeroo qaama irraa dhiqu jirtu kana waan jette ni qabda ee wanni niin jee qaamni saala intala tanaa zina dalaguu turee jeetiin akkanatti harkarra kaa'ee harki qiyyeechumaanichi naaf jetteen akkas taanaan. Nama zinaa takkaa dalagee hin beeyneen zina dalee deetteenis akka barra keeyse hajii barra keeyse kanaafuu hoggu 80 gara faajee wal gadhiifte hoggu 80 dhukkee irraa kaasaa jiran alangaadhaan wacce akka machalloo ni beeytaniimi wacce haroora isaatiin hoggu 80 akka gaarii dhawaatii gara faajeen hoggaa hoggu 80 marraa 80 uleedhaan garafan qaamni intala duuteetii fi ha intalaa wal gadhiisan jechuudha haddiin sanirraa baanan tananumaa rabbiin asit dhaqqabeeti. Qixaata akhiraa irraa hambisuudhaaf asitti gagarafamtee badiisan jalaa baatu rabbiin godhe jechuudha. Walaakin ammoo anaafiisin nama takkaa badii dalagee hin beekne nu heerumuu diduudhaaf jecha nama takkaa badii hin qabne nu fuudhuu diduudhaaf jecha yaa balleessu nama heerumni dirqiin ta'u nama fuudhuullee dirqiin taatu tana qacaloon naa mata seef godhadha. Namni wal jaalatee wal fuudha wal jaalatee wal heeruma yoo jaalalti kara lachuu hin jiraanne akkamiin namni wal fuudha isiin si heerumuu diduudhaaf mirga qabdi innillee si fuudhuu diduudhaaf mirga qaba. Namni hundaa'u rabbiin mirga kaa'eefii jira mirgi nama tokkolleetu dhiibamuu hin qabu mirgi nama tokkolleetu sarbamuu hin qabu wanni rabbiin subaana wataalaa intala takka abbaa yeroo ni haa godhu dura iznii gaafadhu wanni rabbiin juuniif mirga intala tanaa eeguudhaaf akka mirgi intala tanaa eegamuuf kan rabbiin abbaa isiidhaatii yeroo ni haa gootu dura iznii isii gaafadhu wanni rabbiin juuniif yoo isiidhaaf hin taane naan ta'u jechuu dandeessi yoo ta'uuf baate annaan taane gurbaan kun jettee falmachuu mirga guutuu qabdi yoo ta'eef ammoo. Isiin wucal jettii jinabiin keenya sallallahu alaihi wa sallam dubri akkamii abbaatiyyaa abaluutu si dhufatee ni kanaa godhi jaa ni kan si godha akkamii wajjin dubri cal jaaje cal jechuun san isni kan nachuusiitii jannabiin sallallahu alaihi wa sallam dubra durbaanaan si'a. Hayyee taarmallaadha ammoo naaf ta'a yookaan naan ta'u yettee firraa dubbatti akkasitti isaa lachuu isni gaafadhaatii ni kaa godhaa malee akka naa jettanii ni kaa hin godhinaa jannabiin keenya sallallahu alaihi wa sallam kun mirga isaanii eeguudha ibsa. Intalti takka naman jaalannetti dirqamaan abbaan kan nuu hin qabu namni isiin hin jaalannillee dirqamaan butee kan taane godhu hin qabu namni isiin hin jaalanne kamiin na jaalachuudhaaf deeyyee dirqiidhaan isii tana gartee ifiin jaalachiise jee yoo jaalachuu didde irra bobbahee arrabsuun suuraa isii jijjiiruun suuraa isii feesbuukii babbaasuun suuraa isii idid godhee yuutuub gubbatti ol baasuun wallaahi kun hundinuu wan jala gurguddaadha obbolayyaan keenya rabbii keenya sodaachuu qabna rabbii keenya sodaachuu qabna. Yookaan qixaanni waan kanarra nu dhufuudhaaf ta'u addunyaattis ta'e akhirattis qixaata ajaa'ibaati. Waan ajaa'iba isinitti waan akkanaa kana numa uummata Oromoo kana malee uummanni biraa tokkollee nu hin agarre waan akkanaa qaban. Maaliif akkana wal xiqqeessina? Gara biraatiin biyya keessaa diinni halkanii guyyaa nurra bobbahee nu gabroomsaa jira nu ajjeessaa barataa barattuu akkan taane godhaa hedduu takka gartee wanni biyya keessaa nu jiruuhu waan garaa nama balleessuu fi waan jiru nama busheessuudha. Ammoo isin warri biyyarraa yaatan. Birriya irraa yaatanii carraaqattanii nyaattanii dhuydanii quuftanii waan biraa walirra barbaaddan waan walirra barbaaddan san gaafa dhabdan akkan taane wal gootan maa akkan wal gootan yaa balayyan kiyya akkanaan akkamiin rabbiirraa rahmat arkanna akkanaan akkamiin milkii rabbiirraa arkanna yoo ifii tollee rabbiin nuu tolaa bara
yoo nuti walii tolle rabbiin nuu tola. Irhamu man fil ardi yarhamu kun man fis samaa jannabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Mee isin warri dachiirra jirtan kun rahmata olii godha. Gaafas rabbiin samii keessa jiru rahmata isiniif godha nuun jannabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Ifii garaa walit jabaanne, ifii wal bira nyaanne wal bira duwine, ifii akkan taane wal goone wal xiqqeessine, ifii wal arrabsine, bakka namni diinaa keenyaa nuun gahe caalaa waliin geenye akkana wal miidhaadhaaf balayyan kiyya. Mee akkamiin miidhaa jalaa bahuudhaaf mataa keenya yaanna? Akkana ifii wal godhaadhaa diinaa tukkanaa akkas nu godhannee akkamiin diina qomanna? Dura ifii teenyaa walii tolluu gaafas namni nuu tola. Yoo nuti wal kabajne namni nu kabaja. Yoo nuti wal guddifne namni guddisa. Yoo nuti waliinaani namni nuu naha. Yoo nuti gartee walaane saree walaatu bineensa naatu, saree wal nyaatu bineensa dhorkattu jen. Odoo isii walii gara galtee ifii wal nyaatu bineensi dhufee takka qabee fuudha. Odoo isii wal nyaatu bineensi akkan taane isii godhee isii nyaata. Nama wal ta'eetu nama walii galee waliin alaa galaa itti oromoon. Nama walii galeetu waliin alaa galaa. Maymaayisiisii kun hedduu babbareeda walaakin ittiin dalaydu malee. Hedduu babbareeda maymaayisiisii walaakin ittiin dalaydu. Rabbii qeen sodaadhaatii yoo namallee sodaachuu baattan. Yoo gartee haalli keessa jirru kunillee isin gaddisiisu baate haalli keessa jirru kunillee yoo isin naayisu baate mee rabbuma gartee fattakullaa hallazii ilaahi turja'uun rabbii gara isaa deebi'uudhaaf teessan kana sodaadhaaf baleeyyan kiyya suuraa walii balleessuurra maan heerumuu diddeettanii suuraa walii ol baasuurra sagalee walii ol baasuurra barruulee walii ol baasuurra idid gootanii waan hin taanee fi waan hin jirre wal fakkeessitanii walirra dalaguurra lubbuu teessan qusadhaaf baleeyyan kiyya keessaahu yeroo ammaa keessatti. Nuti ummanni musliimaa diina hedduudha qabna keessaahu nuti ummanni musliimaa aduwwii hedduu qabna aduwwii hedduu nuti qabnu keessaa takka aduwwiin teenya jabduun sheeyxaana yoo taatu sheeyxaanatti aansee aduwwiin teenya hamtuu naabaash kana hubadhaa qajeellotti ummata jammaata abdallaa hilhararii diinni keenya guddaan gara aqiidaadhaatiin jiru sheeyxaanatti aanee ummata abdallaa harar kana numaa sheeyxaana biraa wachuu kutuun dhaban isaan kun allahu alam. Ummanni kun gareelee adda addaa ijaarratanii telegiraama irratti haa ta'u waasaappii irratti haa ta'u vaayibar toora gartee sabquunnamtii adda addaa kana hunda gubbattu hawaasa keenya kana walitti qabanii uummata waan beekne kana soofteera isaanii jijjiiranii soofteera biraa mataa kaawwata jiran uummata gartee isaan soofteera irraa jijjiiran kana balaan feete yoo buutee waan isaan itti qajeelchan irraan deemu namni kun akkana ta'e yoo isaan janiin ni ta'a deema baloo ajjeesii yoo janiin ni jeessa abalu xiqqeessii yoo janiin ni xiqqeessa abalu qaaneessii yoo janiin ni qaaneessa. Abalu arrabsi yoo jennee arrabsa wahuma isaan ta'e janiin ta'a boolla isaan seeni janiin hundani seena boolli san tajinni haa taatu ta'insi haa taatu goda buutiillee haa taatu numa seena iddameechi keessatti haa du'u malee yeroo tana keessatti akkuma beeytan uummanni abaash kun namoota hedduu leenjisanii dur matuma isaaniitiin deddeemanii garagaree ijaaranii nama kana sheekotii tana khilaafuu fi irra bobba'anii waan hin taane haasa'uu fi maallii khilaafa sammuu isaanii seef godhatanii dhufanii. Khilaafa goggogaa humna takka jiidhan qabne kana haa hoggaa garteechi deemanii waan sii deebisan dhaban arrabuman sirraa baafachuu taate malee waan takka deebisaan qabne kana dhufanii sheekotii dhaggodhan amma ammoo hara saniin sheekotii dadhabnaan dubartoota tokko tokkoof jala qabanii kan gartee beekumsa hin qabne warra sammuun isaanii daa'ima if jala qabanii sheekota ittiin arrabsuudhaaf warra gartee daawaa godhuu akka isaan daawaa tanarraa jibbamaniif duuba deebi'an godhuudhaaf akkasumas. Hawaasa gartee itti waa himan kanatti waa himuudhaaf akka karaan itti cufamu warra waa himu kana godhuudhaaf duulli isaan irraan tana banan duula ajaa'ibaati gana gadhufuu ta'anii eeydan inshaallah gana gadhufuudhaaf ta'a ni eeydan yoo karaan nurra beellee akka galaanii nuun fuune fuulduraan quba qabaadhaa jechuu barbaanneeti maaliif jennaan waraanni dinniina qabu hin cabu jettee oromoon hoggaame maayitu waraanni dinniina yoo qabaate hin cabu jen yoo akka carraatee rabbiin gartee. Marii isaan irra jiranii fi sochii isaan sochii godhu jiran waan isaan godhurra jiran nama isaan keessa jiru tokko tokko karabbiin gartee qalbii isaanii laaffisee warri tooyidaa kun tuqamuun hedduu isaan naasisu warra gartee sheekotiin teenyaa tan toora intarneetaa kana gubbatti haa taatu gara keessaatiin hawaasa barsiisuun haa taatu tooyida kanarratti warreen sochii cimtuu godhadhaa jiran warreen gartee hawaasa kanaaf aqiidaa gaarii kan barsiifnee tooyida barsiifnee shirkii irraa baqachiifnee isaaniif rabbi jidduu hariiroon jirtu bareeddee fi. Hawaasni keenya kun akkamiin rabbii wajjiin wal baree ibidda jalaa bahee jannata nu harkata jechuun warra yaachiftee halkanii guyyaa hawaasatti iyyaadhaa jiru kana hawaasa isaan itti iyyan kanaafi isaan jidduu booreessine isaaniifi hawaasa walitti ajjeessine wal jibbisiifne akka isaan waan takkallee hin himne akka isaan waan takkallee hawaasatti hin dubbanne yoo dubbatanillee akka hawaasni isaan hin dhageeffanne akka jibbanii irraa baqatan godhuu qabna waan jiru duula akkanaa bananii mariirra jiran
insha Allahu ta'ala yero gabaabduu booda yoo rabbiin duula kana gartee egaa dura himne yoo dura himuun keenya qofa fashaleessee gad deebise malee duulli kasii banamuuf deema. Kanaaf wanni godhuu qabnu obboleeyyan keenya nama tokko kan maqaan balleeffamu yoo agarre irraa deebisuu danda'uu qabna. Akkuma nabiin sallallahu alayhi wa sallam hadiisa keessa jaan marraddaan akhii namni obboleeyyasaa kan naamunni isaa badu jiru kan gartee namni dhiibbaa addaatiin itti deemu dhiibbaa sanirraa deebise. Raddallahu an wajhihi an-nara yawma al-qiyama. Rabbiin guyyaa qiyaamaa ibidda fuula isaa irraa deebisa jenna nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Kanaaf duula akkanaa hoggaa baname walirraa deebisuu danda'uu qabna. Ololli diinni oofu hundi nutti dhugaa ta'etuma waan arkine hunda jala gurra qabannee jala fiiguu hin qabnu. Haysa maal jaan jenneetuma kana waan arkine hunda jala ce'uu hin qabnu. Addaan baafachuu qabna. Waan dhageenye hunda addaan dibii dhageenyeetuma kara garre fiiguu hin qabnu. Iyyansa dhageenyeetuma kara garre ce'uu hin qabnu. Yoo as gadi iyyansi tokko ta'e haatee osuma kara iyyansaa kana ceete gandi girgirii biraa seenee as gadi iyyuu jiran aboo karamii iyyan osoo hin jenne kanuma haatee yoo ceete bakka irraa iyyansa hin deeyta atiilleen balaa san deeyte seenta eeyisaa iyyan asii iyyuu jiran maaltu jira ummata kana girgirii biraa seenee iyyuu jiran girgiriin san sittiillee as deemu jirti yoo haatee ichi afaan ceete wal afaanuu dhuftan karamii iyyan jettee dabaafattee bakka irraa iyyansa eega barte booda kara namni silaa ce'uu qabu duraa ce'uudha qabda malee akkanuma kaateeni iyyan jettee harma arkite ce'uun qabdu. Waatu dib jeettee ka dibiin arkin dibii malee kan gartee waan asii bu'ee waan asii dibjuun arkin akkanuma gurra bantee ce'uun nama tokko hoolol irra deemu bari inni kana bari inni akkasii akkas akkas waan akkanaa jettee gartee nama kana hawaasni keenya kun gar tokkoon wallaahi amala isaanii yoo laallee hedduu hawaasa nama jaalatudha yoo si jaalachuu kaanis heera malee samii jalaan si kenna ol si fuudhanii si fuudhanii guyyaa ammoo qabxii xiqqoo takka arkan guyya tokko gassi deebisanii lafa sirra deeman. Ummata akkasiiti ummanni keenya kun maaltu kana hundaa'u gaffida ixii bibaa biibaka hounammaa asaa ayyakuuna baqiidaka yooma akkas jan nama jaalattus likuma jaaladhu guyyaa tokko jibbuu keetiitu mala nama jibbitullee likuma jibbi guyyaa tokko jaalachuu keetiitu malaa jan nama tokko arra jaalannee ol fuune borummoo harka jalaa fudhannee lafa gaddeebisu amala akkasii qabna nuti kana maaltu fidee yoo jettan waa walii hubachuu dhabuu keenyaatu amala akkasii nu gaffida. Yoo rakkoota kana nama tokko irraa dhageenye hayyoo namni kun akkamitti kanate dawwallee obboleessa keenya akkana jenne rakkoota kana dhugaansumaa qabaa jee gaafachuun hin jirtu ana biraas si biraas isii biraas nama hunda biraahoo obboleettii teenya akkana jenne dhugumaan dubbii kanatti qabda wal gaafachuun jiraachuu qabdi obboleessa keenya obboleettii tiyya akkanuma wal jibbinee baru waan akkanaa dhageenye baru waan akkasii jira abaluu akkanaati abaluu akkasiiti muramne ganaarra durammoo akka ajaa'ibaa jaalannee ol fuunee harka dha'uufi dibbee dha'uufi turre har'a ammoo namni biraa tokko. Nama kana jibbamaa godhuun qaba jee dhufee olola addaa namticha kanarra bane yookaan isii kanarratti olola addaa bana olola isaa kana dhageeffanneetuma boosammoo san akkanaatti aboosammoo san takkasiiti amala akkanaa kana ni qabna bara anis ni qaba atis ni qabde isiin ni qabdi hundi keenya amala kana qabna mee amala kana firraa jijjiirree nama tokko kan maqaan isaa badu yoo garre nama tokko kan maqaan isiidhaa badu yoo garre obboleettii teenya tana dura akkanatti hin beeknu maaltu waan akkanaa kanaan gad dhufe namni waan akkanaa kana isii irraa himu kun. Nama isii fi isii jidduu dhiibbaa yookaan wal dhabbiin jirtuudha moo moonauma isii jaalatudha obboleessa keenya kana amala kana takkaa irratti hin garree namni irraa amala kana dhufee isa irraa himu kun nama isaa fi isa jidduu dhiibbaa yookaan wal dhabbiin jirtu moo moonauma nageeyaati dhugumaan wanni kun jiraatteeti moo namni kun tuqaa isaa fi isa jidduu jirtuuf jecha nama kanarra waan akkanaa oofa adda baafachuu qabna akkanuma lafaa kaanee jibbaa yennaan jibbuu hin qabnu nama tokko jaaladha yennaanis jaalachuun baqa nuti amalli keenya. Abaluu jaalatamuu qabannaan jaalanne abaluu jibbamuu qabannaan as jibbine eenyu jibbaa nuunjee hin beeynu addaan nama jibbaa nuunjee eenyu jaaladhaa nuunjee gaafa jaalannoo hin beeynu gaafa jaalannuus jaaladhaa yennaan numa jaalanne eenyu ka jaaladhaa nuunjee hin beeynu maaliif akka namticha kana jaalannees hin beeynu maaliif akka isii jaalannees hin beeynu gaafa jibbaan gadduuftees jibbaa jechuu dhageenyaa numa jibbine eenyu jibbaa nuunjee maaliif jibbina maal irratti arkinee jibbina hiyyaannu kana nuyyaachisu kun. Hayyee nama sanitti dawwallee yookaan hu nama san nama isa dhiyaatu gaafanne abuu waan akkanaa dhageenye abaluu waan akkanaa jenne wanni kun dhugaan jiramoo moo waan hin jirre wanni kun yoo isattillee dubbachuun kan nuti ulfaatu taate gaafachuun silaa jiraachuu qabdi hin qabnu tanaas obboleeyyan kiyya amala keenya jijjiirrachuu qabna nama gartee obboleessa keenya nuti kun guutuun keenya abbaa tokko irraa dhalannee abbaan keenya aadan biyyeetti. Nageenyi rabbii isaa fi nabiyyi keenyaa fi hambi otoon darrattu haa jiraatu eegaa adam irraa dhalannee as lakkaawwachaa abbootii kaanitti harkaanfachaa ilaa bakka amma jirru tana geenye bikka amma jirru tanattis nuti warri afaan kana dhageenyu guutuun keenya oromticha irraa dhalanne
Waramticharra dhalanne ilmaan abbaa tokkooti. Isin miidhamtuus obboleettii teenya. Inni miidhamee ololli biraarra deemus obboleessa keenya. Hamiidhaa jirullee obboleessa keenya. Tamiidhaa jirtullee obboleettii teenya. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam unsura haaka zaaliman oo madluumaa. Obboleessa kee yoo nama miidhees tumsiif. Yoo inni miidhamees tumsiifii jenna nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Hoggaa kana saaboonni yaa ergamaa rabbii. Yoo inni nama miidhee. Yoo inni miidhame eenyu tumsinaaf. Yoo inni nama miidhee akkamitti tumsinaafii jenii gaafatan. Gaafannaan nabiin keenya waan jennaan sallallahu alayhi wa sallam. Yoo namni isa miidhee nama san irraa qabuudhaan isaa tumsitaa jenna. Yoo inni nama miidheemmoo isa nama irraa qabuudhaan isaaf tumsitaa. Hara lachuutuu tumsitee jirtaaf jenna nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Kanaaf kanama xiqqeessee suuraa nama ol baasees gubbaadhaa dibbee biraa tumuus obboleessa keenya. Keessaan dheeynee gorsinee obboleessa keenya akka kun gaarii miti. Kommentii jala barreessinee maashaallaa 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 sheer sheer. Namni sharrii facaasuu adada sharrii san facaasuun sharriin isaaf katabamaa deemti. Osoo du'ee qabrii jiraatillee sharriin inni sheer godhanuu katabamti. Waan kana obboleeyyan keenya mana keenya qaburuu duraa balleessuu hin qabnu. Fayyaa dahii galatoomii sabboonaa keenya dhugaa keetti akkas akkas hamtuu irratti kas waliin hin jennu obboleeyyan kiyya. Yaa obboleessa keenya rabbi sodaadhu obboleettii teet akkana goote tana rabbiin sin dhiisu. Obboleettum akka wajjin dhalatteeti obboleettii akka isiidhaan manaa qabda intala akka isii deesseef jalaa qabda intaluma akka isii fuutee jaartii godhatteef jalaa qabda intala akka isiitu si dahee haadha siif tahee jira. Haboo teetii isiin tun. Gar tokkoon adaadaa teeti, gar tokkoon haadha teeti, gar tokkoon haadha mana keeti, har tokkoon intala tee, har tokkoon obboleettii tee. Waa hedduu kana sii taati. Mee namni obboleettii tee qaaneessee kana godhanii jaalattaa? Haadha tee yoo kana godhanii jaalattaa? Intala tee yoo kana godhanii jaalattaa? Waan kana kanatti haasoo'ine nama keenya kana tasgabbeessine akka inni yoo tarii waan akkasii qolbaasu taate akka inni gabbuusu irra dalaguudha qabna. Yoo obboleettiin teenya tokko obboleessa keenya akkas gootee ol baaftu taate yaa obboleettii teenya rabbii kee sodaadhu kiyyaan kun obboleessa keeti. Abbaa keetii, adeera keetii, eeysuma keetii, abbaa mana keetii, ilma keetii, waa hedduu siif ta'a. Mee obboleessuma keessa laaliiti yoo obboleessa kee kana godhanii jaalatta obboleettii abbaa kee yoo kana godhanii jaalatta waan kana kana dura qabnee akka isiin nuun tasgabbooyitee irraa buusu godhu qabna. Walakin nuti akkasii miti uummata waa hundaaf dibbuma dha'u nuti wallaahi tun amala keenya waan agarree hunda haa toltu haa baddu dibbuma dha'uu fi bakka amalli keenya toltuu garruus dibbe dho'ina hamtuu garruus dibbe dho'ina maashaallaa maashaallaa. Yoo isiin amma ol baaftee suuraa nama tokko amma mucaa gaafa kan quraana qabatee kakatee akkasii bo'usan kan imaan buusee akkasii bo'usan namni jiruu tanaa sheer hin goone mucaa sawwaan ajaa'ib isinit ta'u sheer godhanii dachii rabbii tan waliin balleessan mee maalitti harkattanaa sheer gootan dilii ammoo sababaa sheer godhuusan isinii katabamte quban qabdan wanni harkattan ammoo kan jira ni beeytan isinuu wanni harkattan akka hin jira ni beeytan isa sheer godhuudhaan ammoo dilii isinii katabamte hin beeytan akkasii bar dilii isinii katabamte rabbii qofaa beeka. Ammoo xayirii isinii katabamte akka hin jirree ni beeytan isinuu jechuudha. Yaa wanni isin sheer gootan illee waan xayirii haa taatu. Wanni isin sheer gootan waan xayirii haa taatu. Waan sharrii sheer godhuurraa lubbuu teessan qusadha. Wanni isin sheer gootan pirofaayila keessan jalaan waan teessi feesbuuka keessan keessa. Isin garuu yeroo muraasaaf teessan malee ni duutan. Wanni isin hin duutuchuma teessi. Ka duutanii qabrii keessa jirtan sharriin isiidha isin irra deemti. Namni isin jala seenee ammallee sheer godha. Muuziqaa yoo sheer goote muuziqaan san qaati duutee qabrii keessa jirtu namni. Haareetti malleessi jalaa fuudhee sheer godha keessaahu waggaa waggaa waggaan gahee wanni kun ol baaseeti sheer godhuu ni barbaadda maal maal siin jaa tilifoonni keekaati kalee ergaa qabdu arra nama biraatiin dhaalamee jira nama biraa sidhaalee jira feesbuuka kee dur keetii ammamoo kan nama biraatti ta'ee jira jaartiin tee taate dur wajjiin maal taatu nama biraa taatee jirti mana kee bareedaa nama biraa dhaala qabeenyaati walii qabdi nama biraa dhaala qabeenya kee guutuu guutuu nama biraa dhaalee jira namni sidhaalee kun tarii waan san fuudhee sheer godha. Ati ammoo hamtuun sumarra deemti diliin sumarra deemti kan carraaqutti hin jirre kan dalaguutti hin jirre kan qabrii keessa jirtu yaa obboleeyyan kiyyamaa mana keenya qaburuu duraa diina rabbii keen sodaadhaa waan sheer gootan osoo sheer hin gooneen duratti wanni tun hangamta kana fayyaddi wanni tun hangamta kana fayyaddi wanni tun hangamta akka obboleeyyan kiyya fayyaddi hangamta akka sawaaba naa qabdi hangamta akka dilii naa qabdi adda baafachuun dirqamataa obboleessa kiyya obboleettii xiyya waan takka qaceellotti mataa keenya seef goone taqabachuu qabnu. Wal jaalalti hara lachuuti yoo hin taane namni tokko dirqama walirraa hin qabnu nafuu dhiyee dirqama namni gartee dirqamaan nama ifuusisuun dirqamaan nama ifeerumsiisuun wanni akkasii hin jirtu shamarran hedduun irraan tanaa dhiiraatu kana zaachaa nu kaayyatee nu sodaachisaadhaa jira yoo na heerumuu baattee akkanaan si godhanaan jechaa jira yoo na heerumuu baattee sagalee teetii fi suuraa teetiin qullaa akkanatti feesbuuk gubbaa si gadhiise akka warri qeessan kabiyyee jirullee harkee intalti teenya tana jirtii jee mataa qabatu.
akka warri qeysanillee gurra qabateeyyu akka gartee addunyaan guutuun funyaan si qabattu akkasiin si godhanaan jechaadhaa jira. Mee rabbi sodaadhaa waan kana qeysaan dhaqan irraati dubbadha. Akkas narraa godha. Akkas janii nutti himachaadhaa jiran. Walaakin qeysii akkas godhuudhaaf yaadu jiru san qofaa miti. Akkas dhalaa godhuudhaaf yookaan dubartoota akkas godhuuf yaadaadhaa jiru. Wanni kun biyyoota hunda keessa uuma kanaa jira. Hattaa biyya teenya san keessallee uuma kanaa jira. Osoo biyya jirru waa hedduu arginee turre. Ka dubartii gartee huccuu irraa yaasee akka haadha sii garaa baatetti mataa isii qofa muree jechuudha. Mataa isii qofa muree qaama asii gad qaama nama biraatii wajjin wali kaa'ee daalacha biraa fidee cinaa kaa'ee akka waan gartee isaan walqunnamtii saalaa raawwachuu jiranii fakkeessee feesbuuka gubbaa kabaasee gallakkisee warra gartee akka itti manaa gabaahanii hawaasa keessa bobbahan. Qaanfachiisee mana galchee osoo biyya jirutu agarree jirra waan akkanaa. Yaa obboleessu maaliif akkana wal xiqqeessina? Maaliif akkana wal goona? Maa akkana wal goona? Yoo nuti kana wal goonu farda abbaan aggatu hormii dhagaadhaan akka gaarii gakkaa'ee dhawaa jenna. Farda abbaan aggatu hormii dhagaadhaan tumaa jenna. Yaa obboleessu ifii daddabanii naman sakkaban. Ifii daddabanii naman sakkaban. Ifiifuu waliin tollee maalirraa uummata biraa komanna? Ifiifuu waliin mararfannee walii maraannee wal mararfannee wal barbaannee wal jabeeffannee waliin maxxanfannee. Ifiifuu wal muraa jirra, wal facaasaa jirra, wal diigaa jirra, wal ciraa jirra, wal xiqqeessaa jirra, wal gabroomsaa jirra. Gabrummaan gabrummaan hamtuun ta dirqamaan na heerume. Dirqamaan na fuudhi namaan jechuudha. Gabrummaan biraa hin jirtu. Yoo na fuudhu baatte immoo kanaan si godha. Maalumaa tanaan gadhoofi. Dhiirtii dachii rabbii hunda guutuudha. Dubartoonni dachii rabbii guutuudha. Ta seerumuu diddee sin feeneen ma dhiifta firraa. Ta seerumuu diddee sin feeneen ni dhiifta. Ta si feetu hedduu jiraa san barbaaddatta. Hasi fuudhuu didee firraa dhiifta. Hasi fuudhuu barbaadu hedduu jira sanuma heerumta. Maal gootaniif cinqitanii namallee cinqitanii diloyitanii nama dileessitan. Adada namni gartee sharrii isin facaaftan laalee adada namni sharrii isin facaaftan laalee ittiin jallatuun adada namni laalee jirraa qalbii isin cabuun maleekaa irraa mataa isin abaarti maleekaa irraa mana isin abaarti. Abaarsan fuudhinaa obboleeyyan kiyya rabbii qeen sodaadhaa uummanni keenya isin waliin isin dhaammadhu waa hundaaf gurran kaninaa waa hunda laaltanii gurran babbaninaa walituna isaa gadhuftee qoradhaa. Maaltu waan kana gaffitee gaafadhaa akkanuman nama jaalachuu fi akkanuman lafaa kaatanii nama jibbu nama jaalachuun keessanii irra kishuma kana taatee nama jibbuun keessanillee irra kishuma ta'uu hin qabdu qaalawaadhaan isiniin jabbalee jankiyya. Inshaallahu ta'ala wanni tun dubbii jajjabduudha. Maqaa namaa balleessuun akkuma nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam yaa maashara man aamana bilisaanihi walam yadkhulil iimaanu fi jawfihi aw fi qalbihi. Yaa ummata arrabaa namane ha arrabaan laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah juu sallallahu alayhi wa sallam. Kan imaanni qalbii isaanii gadi hin seenin ni teeysan moo hin teeysan naamusa islaamaa balleessuurraa. Nama islaama maqaa balleessuurraa ni teeysan moo hin teeysan. Akkana jedha nabiin keenyaa bar sallallahu alayhi wa sallam yoo taa'u baattan namni obboleessa isaa maqaa balleesse namni maqaa obboleessa isaa yakkee maqaa obboleessa isaa hin qabne fideerra kaa'ee rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa qaaneessuuf taa'a walau fi ugri daari. Osoo booroo mana isaa keessattillee dinqa mana isaa irrattillee osoo taate qaanii rabbiin itti fidee nama san qaaneessu malee numan taane jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Nama nama qaaneessuudhaaf nama nama xiqqeessuudhaaf nama nama salphisuudhaaf mudhii hidhatee halkanii guyyaa deemu rabbiin hattaa booroo mana isaattillee taatu ni beeytanii booroo hattaa firaasha mana isaa irratti rabbiin isa qaaneessa jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Firaasha mana isaa irratti isa qaaneessa jira rabbiin. Obboleeyyan keenya. Yoo nama miinuu matuma keenya miidhuu jirra. Yoo nama zallamnu ifuma zallamu jirra. Rabbii keenya sodaachuu qabna. Dubartoota hedduu waan akkanaa kanaa mokorame dhiira san dubbifti san dubbifti san dubbifti san dubbifti. Mee har'a abaluun janaajjanaati lakkoo isaa naa kanna. Har'a abaluun dhaqee janaajjanii waan inni ba'u laala. Raqama isaa naa erga. Maal gootaa janaajjanta miskiintichi rabbi haa taa'u. Maal gootaa laalta? Maal gootaa mokkorta? Maal gootaa iktibaara qeessa? Haa jiraatu rabbi jiraachisatti. Namayyuu laale saniis laale saniis laale saniis laale abaluutuun naaf hafee isallee waan inni bahuun laalaayaa. Maal gootaa akkas goota miskiina. Rabbii keen sodaadhaa wal basaasuurraa walaa tajassasuu jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam wal hin basaasinaa. Walaa tajassasuu wal hin basaasinaa nuun jannabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Deemtee nama dawwaltee haasoo isiftee ifii janaajjantee nama janaajjantee kana deebitee sagalee isaa waraabdee namatti ergita. Mee woomanni haasoo laalaa woomanni bahu laalaa. Nama isin akkasii maal jettan san nama isin maal jettan san nama isin maal taatan san kunoo akkana haasawa kunoo haasawa isaa kana kunoo bakka tana jira maal gootaa dila san nama jala deemta. Rabbi siyaasa taruu yoo waan akkanaarraa taa'u baattee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wallaahi la yufdixannaka illaahu walaw fi ugri daarik. Rabbiin mana kee firaasha ati irra galtu san irra dhufee si qaaneessa qaanii si galchee mana keessatti. Rabbii keen sodaadhaa
والبساس الرايف قصدا دلقا برا دبدني يو دلقا دبدن سبحان الله جا تاتي ربي غيسن قل ليسا ربي غيسن قل ليسا تا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ سينا سينا شيخ أنس الله أكبر الناس كي ليجي يقول على شيخ أنس كتاب مربان سينا سينا يا ويترتا خطة أمامي الله اكبر السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته طيب نجي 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 والكاني سورة والتكي سورة والامتشورة والبسا سورة افاقوسا نوسين جاة ان شاء الله تعالى سقنتا تنعرى فسط مرة يجراني ديبيني والغرر ورى يرو يدو ديبي والاركو ورى واندقي فرطي اتوجتو هندخيني ورب نوهاقو ديشا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان شاء الله تعالى وانكنا يرو براني ديبين كجلة الرأسة هنغنمني والصبوفي والدركسي سودي ستي هندي بنوان كنا سودا وبلين كيا ناموس قيسني كدا ديركي نا هيرو متني نمن ديركنا نفوديز جتني نمن ديركنا نمو توربي نوسي سنين دراتين وان كتبي سني بختبي جرا قود قيسنتا كدا اكسي ججبا داجرا دا شمرن كين هندا وجار سغغاري ربي اخنوف خاري دكا جايبا قبو خنغرتي ايمان قبو خنقبي الناس قبو خوا هندا قبو ربي سني فاخنو اكسمتي درغغوت خيناف هذا منا تبلغا فريجني تقوم انني ربي سني فاخنو تندي سوتاي سمبرتيس تنگرتے قالی ربی گو تو تقالی خیسنگو تو تھیو لالتنی سنگم مچیو تو تھیو اججن قالی خیسنگو تو تھیو امتنی سنجل آگوا تو ربی سنی فاخنو تدرقا ماتنا ربی سن راقبون سننجا جالالتی خرلچو نگمائیو جراتی بریدی تھی سنجالت تو تجالت ربی سنی فاخنو ججبا دانا جرات دا ربی سن وجنا فاجراتو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو اللکا